Ulamaan ifaa jireenya, tawhiidaan tawhiidaan bareechan biyya keenya. Kottaa kottaa wal barsiisee kan keenyaan. Ulamaa Oromiyaa barsiise, hammaanaan qabnee shaayan takkeesse, roobaa fi aduu meeqa obse, beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse, hayyuu meeqa meeqa maddisiise, ulamaa faayidaan isaanii ol geessan, maqaa biyya keenyallee galmeesse, harroo fi walloof shuunee dhageesse, shee walloo addunyaa dinqisiise, mujallaada 40 qopheesse, shariinaa ta'ii guutuu barreesse. Muslim ibnu Maajah dhiise. Kanneen fakkeenyaaf isii madeesse, malee kitaaban baay'ee barreesse, harroodhaa sadii olit dhageesse, shaalii shuneetis yoon odeesse, shaliyyii shuneetis yoon odeesse, faayidaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan nu gahe. Akkasuma warra ji'a kabajaadhaa, ji'a Ramadaanaa saniinis gartee gaa Rabbiin gahee, Ramadaanaas nagayaan lafaa fuudhanii warra gartee akkasumatti iidaas godhu. Warra bara hedduu Rabbi nu haa godhu, warra gaarii keessatti carraaqqatu kana. Barnoonni keenya barnoota fayyaa irraa kan waliigalaa, barnoota fayyaa kan xiqqaa guddaan itti fayyadataadhaa jiru san, beekaa fi wallaalaan, kan barreessuu fi kan barreessines, kan katabbii beekuu fi kan beeknes kan itti fayyadamaa jiru san dhageeffateetuma kan beeknes, har'aa kutaa 68 irra jirra barnoota fayyaa irraa. Barnoota qaalii ka gaaritti ilmi namaa bu'aarraa buufataa jiru, warri afaan kana beeku akkasuma warri afaan Arabaallee beeku meeqaatamillee warra itti fayyadamaa jiru jira. Har'a kutaa 68 irra jirra. Kutaa 68 kana keessatti muka tokko ka gartee bu'aan isaa hedduudha. Faayidaa hedduu qabu, keessumaa hoo waan mataatti rarra'u. Rakkina mataadhaa ka adda addaa, rakkina rifeensaa ka adda addaa akka gaaritti dhukkuba biraatii wajjin hedduu bu'aa qabu. Akkuma biraatiif akkuma fayyaa qabutti gartee faayidaa qabutti, waa'ee rifeensaa immoo waan ajaa'ibaa. Kana mo'inni kun akka afaan Arabaatti maqaa hedduu qaba. Beekamaan isaa amlaj jedhama. Amlaj. Amlaj jedhama. Akkasuma ablajiis ni jedhaniini. Ablajiis ni jedhama. Tasiilfaa keessatti hoo azraqfaan ubbaan tasiil fuula 31tti ablaj jedhani. Ammoo inni beekamaan amlaj, miimiini ba'iinii miti. Ka jedhamu kana malee maqaan isaa amlaj jedhama, takkaahuu inabu tha'lab al-hindii ka jedhaniin. Inaba jeedalloodhaa ka jedhan ka biyya Hindii. Inabu tha'lab al-hindii ka jedhamu. Maqaa biraatti immaas amlaa ka jedhaniin yookiin amlaa. Hay, nuttuu fiddee ka amlaa ni beeynaa wayii jaa, warri hedduu gartee qaalii jedhanitti gurguraa jiran. Zeeta amlaa ni beeynaa wayii. Kana amlaa Hindifaa keessatti akkasitti beekamaadha. Zeenni isaa biyya adda addaa keessatti illee amlaa akka jedhaniin, garuu immoo zeeta xabiicii warra baafachuu beeku nuti faan biratti baafnaa. Guuta ka takka ka biraatis xabiicii bareedaa isaa ka binnuun nama jira malee nuti ifumaaf baafnaa. Kanaafuu inni kuni akkasuma alkishmishul hindiis ni jedhaniin, kishmishul hindii jedhaniini. Nasaaniir ni jedhama ammaas. Sanaaniir illee warri jiru ni jira. Nasaaniir jedhama. Hedduu biinni inni kuni bakka gartee hedduu isa kana oomishtu, kan isa kana dhaabdu. Naannawa galaana adii ka jedhamu, yaani jiddu jireessaa ka jedhan kanaa fi biyya adda addaa keessatti, Masrii hunda keessatti beekamaadha. Masriin faan Nasaaniir jettiini. Kana ammas biyya Hindiitti kan beekamaadha. Hedduu oomishanii muka kana dhaabanii, akka afaan Oromootti maal jaama jedhu as dhaabbatee tokko. Akka afaan Oromootti akka barannetti, warreen wajjin baranne hundaaf, warreenumatti nama wallaanaa jiru hundaaf haa keessi ifoo, maaliif warra hojii barataniif akkamiin keessi ifa jedhe. Gaaf garii muka gartee afaan Oromootti gochi akkanaati jedhanii nu himan san ta'uu dhabuun mala. Kanaafuu akka afaan Oromootti rukeessa jenneen rukeessaa miti jechuudha. Amla joggoojaan rukeessa buleellaj rukeelluu jennee barannee, akkasitti amlajiin rukeessaa miti, mukuma biraati. Garuu mukuma gartee qanyanyaa akka rukeessi qabuutis qabu. Rukeessi firii kanaa ka gartee gaa biyya teenyaas waan dhaluun seenu, waan namni itti fayyadamaa jirus hin jiru. Garuu akka afaan Oromootti rukeessa jenneeti baranne. Kana isin afaan Arabaatiin, afaan Ingiliziitiinis bitachuu dandeessan. Amlaa hoo jedhanis ni beekama. Afaan Ingiliziittiis. Kanaafuu mukni kuni bakka adda addaa addunyaa irratti hedduu gurgurama. Hedduu maalitti muka kanarraa dalaganne yoo jenne, baalli isaatis akkasuma faayidaa qaba. Hedduu firii isaati wanni itti dalagatan. Ammas quncee isaati wanni itti dalagatan. Quncoftinuu gartee hedduu gartee firii isaa tana goggoysanii daakanii gurguran. Jiraasaa gurgurama firiin isaatis. Kana malee mukni kun akka itti dalagatan karaa hedduudhaan firii isaa jiituu ni nyaatan, mi'ooytuudha. Akkasuma goggoytuudhaas numa nyaatanii, takkaahuu gartee asiira yookiin cuunfaa godhatanii faa dhugan. Takkaahuu shaayii faa godhatanii, shaayiin siitiin ni jirti, shaayiin muka kanaatis. Firuma tana goggoysanii daakanii akka shaayitti godhan. Hedduu wanni gartee dalagamaa jiru quncee, akkasuma firii zeenni isaatis akkasuma kana asiira faa godhataniitis bishaan, yaani takka akka shaayii godhatanii daakamaa isaa as ammaan tanaa hunu biraas jira. Zeenninis akkasuma jira. Ammoo daakamaan isaa amma asuu nu bira jira. Mee isin garsiifna. Hojiidhaan fidinaa isa lafaa. Kunoo laala, kunoo amma asitti hogguu yookaan isinii mul'atu taate, amlaj jedhama. Amlaj daakamaan isaa as nu bira jira, hedduu ulfaataadha. Kunoo amlaj zeetarraa baafnaa, yaani mana adda addaa dawaa adda addaatiif dalaynaa kana jechuudha. Kanaafuu gartee egaa mukni kuni muka akkaan bu'aan isaa hedduudhaati. Zeeninis akkasuma jira. Nuti zeeta sanarra kateenya irraa baafnu. Zeeta karraa baafnu. Amma asitti zeeta isaatii fi zeeta biluudhaatis wajjin jira. Kanaafuu yoon isin garsiise. Kunoo kanuma zeenni isaatis kunoo laa amlaa ka jedhamu kana numa jira. Zeeta biraatiinis walii idaanii gurguranii akka kana. Kanaafuu wanni isiniin jennu, mukni kuni muka akkaan bu'aa hedduu qabu inninis. Maaliif hojiidhaanuu gartee egaa ilmi namaa itti dalagee itti fayyadamee laaluu danda'a. Kana mukni kuni akkuma jennu kana hoggaadha gartee, yaani aananii wajjin jiifame, aanan faa wajjin jiisaniitis biitika asiidhaa cuunfaa godhatteetis ni dhugdi, warri firii isaa gartee itti dalagatu ka nyaatu. Sheer amraj, sheer amlajiis ni jedhaniin, sheer amlaj aananii wajjin hogguu dhawame. Sheer jechuu kanaatu alhaliib jechuu, yaani akka gartee hiika afaan Arabaatti sheer amlajiis ni jedhaniin, aananii wajjin hogguu dhawanii tolchan sheer amlaj jedhaniini. Haa ta'u, muka kana faayiduma isaatti deebinaa, bu'aa inni qabu. Akka gaaritti akka gaarii bu'aa irraa buufadhaa. Ammoo tolchaa namaati. Xabii'ii bareedaa isaa akka gartee namni tolchee fi gartee irraa baasee itti amanatan teenya irraa baafne zeeta fa'a. Kanaafuu وأجوده ما أشبه الكمثرى الصغيرة غير الأملسية داود فان firii gurguddaa fi xixiqqaa qaba. Irra qooqaan isaa ka gartee muka kummathraa jedhaniin takka ambaruut jedhaniin san xixiqqaa kan mucucaanee tokko kasan fakkaatu jechuudha. Mimmaa yalii cunuqahu jagama gubbaa kanaan akka kummathraa jedhanii gartee gaa beekamaadha. Olaadii jennee baranne sunilleen olaadiidhaa miti, muka ani ambaruut jedhanii muka hedduu bu'aa qabu fi firiin isaati. Hedduu namni nyaatu akkuma gartee gaa abbil jedhan kana, akkuma tuffaahaa kana beekamaadha. Isuma guutuudha biyya tana baase. San fakkaataa jaala hadiisu daaribu ila sufra ka gartee gara daalachoominaatti dhiyaatu, reefu isin garsiifne, firiin isaa sanuma daalattiidha. Xiqqishoo akka gartee ani daalachoominaatti dhiyaatti. Kana gurraachaa jira, isarraa gartee gurraachaa jira, adiidhaaf yookiin gurraachaa jira. Wal aswadu minhu radii'un jaa. Hedduu gartee gara gurraachoominaa takka gurraachi isaa hedduu bareedaadhaa miti, hamaadha. Kanaafuu inni beekaman kanuma isin garsiifnu sanii ka gartee namni si dalagataa jiru. وهو بارد في الثانية يابس في الثالثة جا مو إني كوني مخا أو مخا قبنا هو جنة كان صدركا مخا إيه يجوم، مو إني كون أو مخا قبنا إيه خواجيسو مخا واغوغيسو بيهو قبنا. كان إني مخا غرتي قبنا مخا قبنا واجما صدركا لمدات تجرا قبنا كيستي yoo goggoysuu taate immoo waa goggoysuu keessatti irra jabaadha, sadarkaa sadaffaadhaa jira. Takka qofa irraa ol hafe waan jaba jedhan irra akka kana. Wakiila barduhu filuula gariin hakimanii gartee yani qabbanoo taate darajaa dura jiraas jedhanii, haa ta'u inni gartee muka qabbanaa'u sadarkaa lamadaa wahii takka goggoysuu keessa sadarkaa sadaffaadhaa ka jiru. Kana haa beeynu, maaliif waa cufa faallaa wallaanan akka kana jechuudha. Waan oowwa waan qabbanaa'utti godhan, waan jiidhaa waan goggoysutti godhan, haala kanaani dawaan waa cufaatu faallaa isaatiini. Mee isa kanatti adeemnu, akka waliigalaatti maalii fi faayidaa qaba yoo jenne, sadarkaa duraatti Daawwit faanee waggaadha dubbatu gaa waa hedduurraa walii himuu teenya gaa waan jajjabduu inni dawaatiif sadarkaa duraatti yaxbisu alfadalaati wa yaqbid, inni kuni waan namarraa bahu, waan dhaabuu fedhan, waan dhaabu tokko ni hidha jechuun garaa nama yaasufa akka waliigalaatti kun akka dimshaashaatti waan gartee gaa tirfii namarraa yaatu yookiin dhiiga gartee adda addaa akka dhaabuu dadhaban yootti obaasan, akkasuma garaa namarraa dhaabbachuu dide yootti obaasan, akka shaayii gootus akkuma feetettu yoo katti obaaftu taate waan akkasii dhaabu jecha. Kunoo qaabid jechuun waan sana akka yaanetti qabee dhorku jecha. Kana inni lamadaa alamlaju moyni keessa jennee qaraane suni yuxayyibu alcaraqa xilaa'an bizeetihi, moyni kuni nyaatulleen akkasuma zeeta isaa yoo dibatan zeenni isaa urgaawaadha, bareedaan isuma qofarraa baafamee waan shurufkaa namaa gartee huurkaa nama huurkee gartee huurkaan faan ajaatti fiddu kana ka urgeessu jechuudha. Dibatanis urgaawaadha. Hatta humniti isaa cuftinuu waan urgaa'u takka jechuu, hatta baala wanni cuftinuu fedhii qofaa miti, zeeta qofaa miti, waan qaama namaa urgeessu tokko jechuudha. Akkuma namni zayituun oguu nyaate immoo zayituunni urgaa shurufkaa bareedduu qabu san, akkuma san inninis muka urgaa'u inni. Kana inni sadaffaadha alamlaju yuqawwi almacidata, firii muka kanaa ka dubbanne kuni maaliif dawaadha yoo jenne, hedduu firii addunyaa keessatti argama. Waan qochumaa namaa kan jabeessu jechuudha. Rakkina qochumaadha. Nama gartee egaa qochumaan isaa laafaadha jedhanii nyaanni irra hin teenye kaakkisaa oolu waan adda addaa jira. Yuqawwil macidata, warra gastric warri kana isa nyaachuu qaba. Qochuma nama jabeessa. Firii isaan nyaatanii hatta inna sharaaba almacmuula minhu, sharaabni gartee isarraa tolfame amlaj kanarraa kaanii yoo sharaaba isarraa tolchanii godhatan taate maalii fayyadu gujan, إن الشراب المعمول منه ومن الأفسنتين جا داود فان إسا في بخطك أدي تكو جرا أفسنتين جاني isa faa waliin godhatanii yoo gartee gaa sharaaba jechuun danfisanii yoo kadhugan taate. Akka shaayitti laa yacdiluhu isatti hin qixxaawu fi dhaalika shay'un wani tokkolleen qochumaa namaa akka gaarii fayyaduu keessatti isaa fi obsontiin jedhanii kunis addunyaa irratti hedduu gurgurama jechuudha. Alama keessatti obsontiin hogguu jedhamu muka adii tokko isaan lamaan faa yoo akka shaayitti namni wajjin dhuge namni rakkina qochumaadhaa himatu namni rakkina gaastirii himatu walumaa galatti isa kana yoo itti dalagate obsontiin itti da'uu baatus walumaa galattuu inni qochuma jabeesse jennee rakkina garaachaatii fi barbaadamaadha jechuudha. Yoo gaa obsontiin itti hidhaan hedduu bareeda. Inni afuraffaadha walitti dhufaa jirra beek. Akkuma achi mata duree keenya sanii warri mataan dhubbaa'e warri yeroo arri yeroo malee himatu warri mataan isaanii dhubbaadha honamaa arrabsitan jiini. Arrabatti hin jirru bara. Uummata keenya akka gaariitti gargaaru jira. Maal si gargaara? Akka jaansan gartanii miti. Waan akkaan qaaliidha agarsiifne. La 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 la. Kuni moluu yeroo malee dhubbaa arri yeroo malee dhubbaa ogguu jan. Thaclabaa takkaa'u daa'u thaclabi wal hayyaa janiitii dhukkubni jira. Dhukkuba tokko ka gartee gajeedallottis dhufu daa'u thaclab wal hayyaa jawwettis akkana. Kanaafuu dhukkuba gartee dhubbaa jedhaniin kanaa fi rifeensa gartee kanuma namarraa ciccitu. Arri yeroo maleedha. Kanaafaa kunoo akka gaariitti itti deema itti deema itti deema. Zeeta saalaa gubbaa isinii keenya miti re. Tafirii maal itti gootanii miti zeetuma dalagattanii firii ni nyaattanii immoo firiin kun akkuma nu biraa udaafantu hin jirtu kana shaayii feetan godhattanii feetan zeetarraa baafattanii akka kana gootan kaba dalagattan. Kanaafuu waan inni faayidaa qabuuf itti deemu jirra barra. Kanaaf amla jogguu jenne muunni gartee kuni maaliif dawaadha yoo jenne hattaa gartee gaa sharaabni isaa yookiin wanni firiin isaa yoo nyaataniis sharaaballee yoo tolfatanii irraa dhugan akka shaayii dhugan taate shaayii faadhaa jira sukkaratti godhataniituma dhuganii hedduu gochumaa namaa jabeessa. Inni afuraffaadha alamlaju ficiluhu fi hiddati albasar بالسكر ودهن اللوز على الريق مجرب لا شك فيه. الله أكبر. أبو مكا سيطان. muka kana rukeessa jennee kabaranne kana moo inni kuni amla kaja'aniin kuni yookiin amla kaja'aniin takkaawu inabu sa'lam alhindii kajan inaba jeedalloo kajamu kuni ija namaa qaruu keessatti sukkaraa fi zeeta looziidhaatii wajjin garaba yaani ganama garaa agabuu irratti namni ogguu lafaa ka'e shaayii dhaabbateetuma sukkaraan godhatee shaayii isaa zeeta looziidhaatis irra buufatee ganama yoo ka gartee gaa nyaataan duratti yookiin garaa agaburra ka dhugu taate ija namaa qaruu keessatti waan dareemmaa hin qabne yookiin shakkii hin qabne jechuudha. Yookiin himamaa hin qabne ilmi namatti haa dalagatu shaayii ganama mosee suuta akkasi fallaanuma tokko irraa fudhatee zeeta looziitii sachuma kaateedha birra godhataa sukkaraan mi'eeffatee warri ijiti isaanii da'iifte warri ijiti isaanii laaftee gartee gaa rakkina himatan amlaj bitadhaa amlaj firii isaa bitadhaa ni gurgurama daakamaa gurgurama jiraa gurgurama kana kunoo dawaa ija namaa qaruu tokko tokko beekaarra keenya malee dawaa ija namaa waa meeqaatame gaa yooniin gabaabsee 30 bira niin kuchiisa yooniin gabaabsee hanga 35 yeroo nuun jiraattu yani bu'aa inni qabu yookiin wallaansa waan inni wallaanu hanga 35 yoon xiqqeesse kunoo xiqqeessuu jaama akka kana. Kanaafuu amlaj waan ija namaa qaruu jenne inni gartee amlaj jedhaniin kun inni shanaffaadha. Alamlaju fi qatli saali bimaa'i summaaqi mujarrabu laa shakka fi. Ammas dawaa garaa nama gartee namarraa yaasinsa garaa kan namarraa dhaabbachuu dideeti. Mee akkamitti itti dalagatanii? Summaaq jedhanii dhangaggoo jennee kan amma dura dabarsine san hedduu jirti. Biyya faranjii hundatti gurguramti. Kanaafuu isiisanii fi isa yoo waliin namni gartee danfiseetuma qabbaneesseetuma gaa wanni gartee garaa nama yaasuu xiqqisho qabbaneessutti ajamti waliin danfisee namni jalaa mireetuma ka dhugu yoo ka ta'u taate waan akkan qoratamaadhaati yaasinsa reefun tana yahbisul fadalaatiin jenne waan hedduu gartee tirfii namarraa bahu tana gartee namarraa qaba jenne qoricha yaasinsa garaa ka dadhabaniiti akkan jabaadha. Inni ja'affaadha. Al-amlaju fi ijlaa'i al-bayaadi bilmaa'i al-'adbi mujarrabun laa shakka fiih. Ammaas lakkoofsa ja'affaadhaatti mooyni kun amlaj ka jedhamu kun maaliif dawaadha yoo jenne, yoo nama gartee ijjiti isaa addaatte, balooqa akka jedhan san gartee yaatee yoo dhumuu baatteetuma guddoo taatee jiraattee ija adii qabaate, namni bishaan bareedaadhaan wajjin danfisee yoo ka kuullatuun tahee waan addeenya san namarraa oofuu, kunoo waan addeenya ijaa namarraa kochiisu dubbii kan qoratamaadhaati. Inni torbaffaadha, lakkoofsa torbaffaadhaatii fi kana gaanii katabdanii ka gaaritti. Inni torbaffaadha. Al-amlaju fi taqwiyati sha'ri. La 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 la. Moyni kuni amlaj ka jedhanii yookiin keessa ka jenne kuni rifeensa namaa jabeessuu keessatti kan ciccinne godhee, wa inbaatihi bisur'ati, dafee rifeensa namaa magarsuu, ka duraan hin citin ni jabeessa. Kammoo duraan irraa dhume dhubbaa tahee warra rifeensa isaanii akkanumatti irraa citu daddafee magarfatuu yoo fedhe, wa inbaatihi bisur'ati ka Daawud baanu. Dafee namaa magarsuu keessatti matuma isaatiin takkaahuu maal'aas takkaahuu zeeta hadas kajan isaa fi hadas wali godhanii kabaafame faarkannaan mujarrabun laa shakka fiihi. Waan akkaan qoratamaadha. Waan itti nafini jechuudha. Kunoo waan akka rifeensa namaa akkan caccabne godhu, waan dafee kan magarsu fedhu gartee gaa dhubbaa jedhanii guututti mataan sirraa dhuma, fedhu ji'a tokkoon sirraa dhuma, fedhu akka nama ciccitaa. Asirratti zeenni kan beekamaadha. Ani kitaaban fayyaa keessatti gartee gaa zeenni hizaabarra gartee gaa kan faayidaa rifeensaaf qabu maali yoo jedhan, zeetuma lamaatu jira. Tokko as hadas ka jedhaniin matummaan isaatu kan jaba. Kalamadaa kunoo isa kan dafee magarsummaas amlajii tokko zeeta amlaa yookiin amlaj ka jedhamu yoo isaan lamaan walitti hidhaan faa, kun egaa waan akkatti himan qabu miti. Wanni kun karaa meeqaan fayyada jennaan, Daawud akkalan jedha, matuma isaatu amlaj zeeta qofaa miti, matuma isaa firii isaa yoo nyaattees vitamin C jedhanii, waan duraanuu rifeensi waan adda addaa waan namarraa cituu qaba. Waan if keessaa qabu, waan bu'aa namaa qabuuf nyaataniis waquxuuran yoo mataa kanarratti garamni ka buufatu taates uf dahnan, yoo ka diban taates zeeta isaa dibduus isa firii isaa nyaattus hedduu zeeta gaa kan ittiin dalagatanii wanni akka isaa hin jirtu. Zeenni akka isaa mataa dafee namaa magarsu kagartee ciccituu dhorku hin jiru jecha. Inni saddeetayfaadha. Al-amlaju idaa xubika ma'a waraqi al-aasi. Isa kana ammaasiis firuma isaa kana daakamaa jira jenne, oggaadha gartee baala hadasii wajjin danfifame hattaa yandija, hamma gartee qaceellotti itti bilchaatu takkatti, wasoffiyaa gaafa gartee akkasitti danfisanii jalaa miiran yookiin dhimbiyaan, waxubika maa'uhu, bishaan isaa kana gartee ka'ee lamada amma maal hadasumaa fi isa kana walitti godhanii danfisan. Zayita baafachuu yoo feetan, ibbira zayita kan qorattanii fi baafachuu yoo feetan, baalli hadas ni jira. Isa kanaas fuuteetuma hammuma tokko feetu wal qixxeessituus, fallaana sadi sadi gootus, fallaanuma nyaataa gurguddaa kana sadi sadi gootus, afur afur gootus, zayita guddaan baasa yoo jette, jara cufaa'uu daakamaa jira. Jara lamaan kana walii daatee ogguudha gartee jalaa miirtee bishaan kana, bishaan isaa kana eegana lamada oggaadha isaan lamaan qofa waliin affeeltee bishaan isaa kana jalaa miirtee, waxubika maa'uhu biduhnin, eegana bishaan kana zeetatti hidaate dhadhaa jechuun kana ka shayraji, zeeta salliixaa, zeeta maasaroo faa jedhanii jira. Isa yoo hidaate, wa zeeti zeytuunitti yoo hidaate, zeetuma nyaataa kafeetetti yoo hidaate hoo maaliif dawaadha? Aboo kanaas gaa dhukkuba ajaa'ibaatiif dawaadha. Kunoo dhageeffadha. Afaada maa dhukira, yaani waan ammaan dura dabarsine kanaaf hedduu faayidaa qaba. Maa taqwiyatil asaabi, morgee namaa jajjabeessuudhaan wajjin warri humniti isaanii lallaaffatte karaatee qofaanii maarree qofaaniin tolcha kajuu. Kunoo maal nama faayidaa qaama namaa jabeessu yoo diban, zeenni isaa akkasitti irraa baasan. Akkam godhaniiti deebitanii qo'attan. Isumaa fi baaluma hadas kana danfisaniitu waliin kaa'aniituma achi booda qaama namaa dibanii murgee namaa jabeessa. Wadafi al-ciyaa'i watta'bi, dadhabbii garuma san kuttee hin gartu jechuudha. Zeeta isaa kana lamaan akkasii waliin gootee qaama dibannaan na shukkuumaa jechaan ooltu. Duuba dhukkubbii bakkuma san jirti egaa maal gaafata gaagateetiin faan morma kun hedduu nama dhukkubaa miti. Asiin miilli kun miilumaan irraa yaa'an jiru namni meeqaa ta'an dibi jennaan. Kalaas. Wassalaama. Duuba kana ammas kana malee zeenni kana baafne kun hadasii fi amlaj kana yoo walitti idaanee danfifnee zeeta irraa baafne karaa lama zeeta baasanii baradha. Karaan tokko karaa gabaabaa zeeta namarraa fixa malee jedhan. Mee karaan gabaabaan kam? Useetuma zeeta leetira tokkotti useetuma disti nayitee zeeta leetira tokkommatti nayite qaruuraa takka hadasii fi amlaj mukarra irra jirru kana daakamaan isaa cuftinuu ni jira. Akkuma ammaa osoo nu bira jiru kana cuftinuu ni jira. Fuuteetuma qaruuruma takkaan baasa jette. Fallaanuma nyaataa tokko tokkotti naqee kan maruuzaa kana rakkatin. Bishaan ammaasiis hanga kubbaayyaa yaani burcuqqoo shaayiidhaa lama fa'aa itti naqi. Tokko ta'us numa ta'a itti naqi. Zeetaas qaruuraa takka jenneen waliin danfisii usiituma. Bishaan kun odoonuma jiru jalaa dhumaa oguu danfiftee ibidda immoo xiqqaa namni zeeta bareedaan baafata ibidda suutaan jala godhutti haajama akka humniti dawaadhaan irraan deemne. Achi booda maal goota odoonuma jiru bishaan fixatee cal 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 zeenni zeeta jedhanii nuti afaan gunu barsiisan akkasitti zeeta san zeenni gartee bishaan fixatee akka itti beektan sooti sagaleen inni beektaa sagalee achittuu hoo zeenni kana gubbaarra jiraa ni beekama bishaan jala jiraa namaaf harkama ijallee ni harkanii haa ta'u karaa biraatiinis jibrumaan akkanatti tuqaa takka huccumaan akkanatti tuqaadha ibidduma san ibidduma isa jala bulbilu san akkanatti tuqaanii bil yoo je'e khalaas bishaan fixate. Yoggaa kaan yoo bishaan gartee kadhaamsu taate bishaanii keessa jira bishaanii wajji ol utaalu jira haala kana tokko karaa gabaabaan kana hoggiisan sanii irraa naqatan karaan biraa immoo kazeenni sirraan dhumne akkuma mareefum tana jeesanii muka lamaa walitti danfifteetuma bishaan san jalaa cunfitee bishaan sanii fi zayita olii daataa humni keessan jiru bishaan hanga xiqqatti irraa dhuma haala saniin baafattan kuni kana ogguutaan ka baafamee dachii guutuu miti ka beekuu beekee kan waan hubannee kana hedduu baafna. Kanaafuu waan isiniin jennu maaliif dawa zeenni kanatti tolfame sun ammaas zeenni hadasii fi kamlash kun oguu walitti hidhaan وهذا المطبوخ نافع أيضا لبروز المقعدة والترهل طلاء. نما ركنا قرتي كنتاروتي فارا يعني akkuma gartee sagaraa gattaa'etti qaamni gartee oguu sagaraa beechumatti alatti hafu kayfiin harkaan ol deebisuu jira nama meeqaatam sanuma achittu buruuzul maqaadaa jedhanii nama gartee gaa munneen baate jedhanii jira. Hiddii faadhaan ijoollee faa ol deebisan biyya teenyatti hiddii akkamtu hiddii harka kaa'atanii ogummaa Oromooti akkachi ol deebisan. Kan amma ol deebisaniituma usteetuma aluma kanatti isii gad jirtu tana dibdeetuma ustee ol deebiftaa khalaas achuma teessu biri jabaatte hin baatu. Kana akka kana inni gartee waan kanaaf dabaadha kun gartee lakkoofsa 19ffaadha haa ta'u 21 lakkoofsi 21 amma zeenii kana baafne kun maaliif dawa yoo jenne waan akkaan ilmi namaatti haajamu manni meeqaatama itti haajamaa jiru. Namni hedduun wanni kanaa gartee gaa odoon mana cufa jechuun ta'in hin duratti nama meeqaatama kanatti bilbilaa jiru olii gadi nu ergaa jechaa jiru. Maaliif dawa dhiiroo? Zeenni akkasitti baafne kun ammaa zeenni amlajii fi hadas yoo wali godhanii kagartee gaa itti fayyadaman taate maaliif وهذا الزيت أنهد الأطفال بسرعة طلعا جولي لفا خود الدي جولي غرتي برفا غوتي بربر خوتي غرتي جولي غرتي غا برا لما برا سدي فاتنما لفا الكود الدي جرا قامني كوتو ها haati gaa ijoolleen sii fiidee taphachuu beetii miti nama meeqaasamii Oromiyaa hunda keessa olii gadi irraa hangam takka kutaa adda addaa keessa na dubbisan biyya alaa tanaas akkasuma kunoo zeeta isaa jara lamaan kana moonni matuma keessan irraa tolfachuu dandeessan zeeta kana walitti gootanii danfifachuu dandeessan usaniitu ijoollee qaama diban. Odoon quban qabaanne dafte bisuraatiin daddaftee ijoolleen lafaa kaati jechuudha. Kunoo numa dibanii wagaa muka qiimaansaa gara dhumtuu miti beek. Lala kuno dhukkuba namni kan ijoolleen meeqaatamiif ganditti hajamaa jiru. Kana malee inni 22ffaadha. Inni kuni moonni kuni zeeta isaa haa ta'u, firii isaa haa ta'u, وأيضا ينقي الأرحام فرزجة وشربا. Rakkina gadaameessaatiif dawaadha. Firuma isaatu nyaadhu. Takkaahuu jalaa zeeta taatus gartee egaa qaama saalaa keessa yoo ol kaayan huccuu faadhaan godhanii gadaameessa namaa kana qulqulleessa. Gadaameessa keessa rakkina adda addaatu argama. Kunoo hedduu finniisaa argama, madaa argama, indaka iltihaabaat filmahbal jedhanii bilbila qabdii dhalaan meeqaatam warra lafaa ka'ee ulftaalee dhaabbatu jira oguu bishaan dhala namummaadhaatti naqame nama meeqaatam kana itti haa dalagatanii. Kana malee ammaas warra akkanaatiif wanni himaa jirru rijulul asad muka jedhamu danfiftee dhalaan keessa taa'uu dandeessi. Wanni irraa barbaannu du'aa uummanuu godhuu qofa. Kunoo nama meeqaatamiitu rakkina meeqaatam qaba. Kana inni 23ffaadha. Zeenni akkasi baafne kuni maaliif dawa yoo jenne hoo? وهذا الزيت أيضا يجفف البثور تلاء finniisa dardarummaa haa ta'u, finniisa adda addaa akka qaamarraa dadhaban, amlaj muka mukadaa fi zeeta isaatii fi zeeta hadas takkaa isaan lamaan walitti danfisiiti usii dibi. Finniisa namaa waan dafee namarraa kochiisu kan jabaadha, waan dhukkuba qalloodhaatiif. Kunoo kana jechuudha. Takkaa firuma isaa kana usee danfiftee zeetatti naqxee usuma hurraawaa kana waliin dibdaa. Haala kanatti dawaa finniisaatiin maasis. Inni 24ffaadha. Al-amlaju yaqta'u al-bawaasiira kayfa istumila. Asirra dhaabnee kanaa yoo taate. Moonni kun maaliif dawaadha yoo jenne, dawaa dhukkuba kintaarotiidhaati. Dawaa baasuuri beekamitti kayfa istumila jedha ogeessi fayyaa. Akkuma feetettutti dalagi, nyaati isaan ni jeessa yoo gartee isuma kanaa danfiftee takkaa'uu ka gartee daakamaa isaa kana akka qooshaa gootee ustee ka dibdu taates, takkaa zeeta isaa dibdus yoo akka qooshaa goote faa hedduu barbaachisaadha. Hoyi macjuun jedhanii deemoo faadha walii daateetuma gootee ustee dibdee kunoo waan dhukkuba kintaarotii yookiin baasur jedhamu san namarraa muru jecha, namarraa gartee ajjeesu jechuun muruun akka kana. Kunoo kana ni nyaatta, zeeta isaa dibda, takka zaatuma isaa kana wayii walitti hidhaatee firii daakamtuu tana dibda. Firiin daakamtuun amma asuu nu bira jirti jenne. Kunoo kana lakkoofsa 25tti kanaas gaa kasabdan gaarii bara dhibba katabuu teessanii. Maaltu katabee jiru? Taatee katabii dhageessanii nama meeqaatam dhukkuba adda addaa irraa gaafatanii san bira kutanii kalma reefuun tana isin garsiifne san rifeensa yeroo malee nama addaatu, ashaybul mubakkir ka jedhaniin tageeytiidha. Abbaa guddaa fayyuma rabbitti haa ta'u jegaree ammoo ijoollee akkanuma ijoollee xixiqqoo tana haa tagartee rifeensi addaatee dhume tana beekam godhan. Kunoo dhageeffadha: zeetul amlaji yamna'u shayba wansibaaba almawaaddi tilaa'an, waan arrii namarraa kuchiisu deemu jiraatus achitti kadhaabu jedha. Wannichi dhaaba jaan zayituunis akkana beeku odoo namni itti dalagate. Zayituunis waliigala haakimmaniitiin waan rifeensa adii yeroo maleedhaa yaani dibatumaa fi nyaatuudhaan halluu odoon hin ta'in ifumaan gurraattomsu jecha. Wani dhorkaadhaa miti. Ifii gurraattomsu kanumatti gartee nyaataan yoo dibatuudhaan taatu si rifeensummaan naguma rabbii xabii'ii ta'ee ture. Kuni kana arrii bakka geesse hin jijjiiran jenne gama shari'aatii dabarsinee jirra. Waan gurraattiidhaan waan biraatiin halluu ni danda'anii waan gurraachomsuun arrii halluun dhorkaadha. Halluudhatti hin jiru nuti. Waani uumamuma kanaan arrii saniihu yeroo maleedhaa kajaan kana rifeensa akkanumatti dibachumaan takka nyaatulleedhaan. Waan rifeensa arrii namaa deemus dhorku kanamarraa kuchiisu. Kunoo kana malee zeenni muka ful jedhaniin ka biyya Yaman fa'aa keessatti hedduu gurguramu. Urgaawwan sunis warra akkasiiti. Zayituunis warra akkasiiti tapha fayyaa keessatti. Kanaas katabdanii haya. Inni 26ffaadha. Zeetu lamlaji. Zeetu thimaari lamlaj. زيت الأملج. زيت الأملج يمنع قشرة الرأس ويطهرها طلاء. أما سنكون فورفوري دوار زي النساء تدا فورفوري سني غري سلون كي تكتغرتي نمر راخاتو نماس نياتي ودون مجو مدافع أنا چفا نمتاتي نمني كسي ودون ما هو قوتوي مدا مديسا يقولي كتم فايد دو غرتي غانا الداتا ربما ولتي توكو Solon kee namarraa kaatu sun odoo jettu warra robbii qabu jira. Robbii jechuun akka madaadhaa. Kanaafuu robbiin beekamtu. Kanaafuu inni kun zeenni kun forforiif dawaadha jennee dibadha. Inni 27ffaadha. Zeetul amlaji yucaaliju taqassufa ash-sha'ri والتلف الذي يصيب أطراف الشعر. Wanni dawaatiif zeenni kun gaa duraanuu jenne rifeensaaf waan ajaa'ibaati. Akka gartee rifeensi namaa kun hin goggoyne godha. Jabeessuu keessatti kan goggoyne godha. Ammas rifeensa gama dhumaa kanarratti addaan babbaqaqu. Rifeensuma tokko fa'aa addaan baqaqee gariinsaa akka lakkuu ta'ee furdatee rakkina guddaadha bara. Yoo ni filanna jan filan keessaan baane walitti duudhaame beeku. Kanuma akkanatti gama alaa kanatti babbaqaquu jira rakkina guddaadha nama garii hedduu waan biraa ta'a. Kanaas waan kana namarraa yaani dhukkuba kanaa namarraa kochiisu jecha. Kunoo kana inni 28ffaadha. Alamlaju thamaratuhu yani thamaratu zaytihi waa lama yani thamaratu firiin isaatis yoo nyaatan وزيت زين ساتي akkasuma yuziilu البقع الداكنة namarraa deemsisa bobotolloomina yookiin gurraattomina qaama namaatti dhufu fuula faatti dhufu namarraa deemsisa. وآثار حروق الشمس nama gartee gaa aduun faanes yani gurraattomina yani adda addaatti fiddu waan kana yoo dibatan akkasumatti itti deemanii yoo itti hagan namarraa waan kuchiisu gurraattomina suutumaan itti deemanii daragatan gaa kun namaa hundi kun. Inni 28ffaadha. Alamlaju 28ffaan dhugaadha. Ka gartee gaa bakka gurratti namarraa kuchiisuu jenne. 29ffaa maaliif dawaadha yoo jenne alamlaju yanfa'u limarda sukkari aklan aw sharban kashaahi. Warri gartee rakkina sukkaraa qaban kalma fedhee haa ta'u akka shaahiitti itti haa dhuganii takkaahuu bitatanii haa nyaatanii warreen saniitiif hedduu dawaadha. Kunoo akka kana jechuudha. Inni 30ffaadhaaf inni waan addaan baafnu hin qabnu. عصير الأملج علاج نافع جدا لاضطرابات المعدة وحرقانها. yoo daakkatee dhugdees rakkina qottumaa reefuus dabarsine kan jabaadhaaf jenne cuunfaa isaa yookiin juuza isaa yoo godhattee kan dhugdu taate yookiin asiira akka jaansan rakkina qochumaa waan ta'e gartee egaa akkasuma gubaa qochumaadhaa gaa sirika jaansaniif dawaadha. Akkasuma wajji wahuwa naafi'un aydan liddoosanxaariyaa nama dhiiga gartee bakka sagaraadhaatiin dhiigni irraa yaa'u baasuuf nama hin qabne dhukkuba gartee tiruurraa inni dhufaa akkasuma maasiis marrimaan irraa inni dhufaa. Kanaafuu nama gartee gaa dhiiga udaanuu yookiin dhiiga dhiigni gartee gama yaani sagaraatiin irraa yaa'u irraa dhaaba jechuudha. Inni 30ffaa yaani 31ffaadha. Shaayil amlaji yamna'u al-bakhara wa yuqawwi al-asnaana. Yokkuma shaayitti kan dhugdu taate hedduu dhugama shaayittiis shaawuma godhatanii bishaan danfisanii tumatti naqatanii balaa naqatanii dhugdaa. Ajaa afaanii duraanuu waa nama urgeessu jenneemi ajaa afaanii namarraa kuchiisaa ilkee namaallee jabeessa jechuun waan ilkee namaa jabeessu. Inni 32ffaa yaani 32ffaadha. Asiiru yani asiiru thimaari al-amlaj yamna'u min al-isaabati bis-sartaani wa intishaarihi fi al-jasad. Qoratamee ammallee moyni kun akka dhukkubni kansar jedhanii yookiin sartaan afaan arabaa jedhamu san dhukkubni harboodhaa kajaan suni sartaan wani jedhaniif qejjabboo kunoo bishaan keessaa guuranii kunoo biyya tana fa'aa guutuu isiin dawaa fi ta nyaatan san. Miila adda addaan qaba, gamaa gamanaa qaama keessaa qaba. Kanaafuu akka qaama namaa yoo kan qabne taate kan tuqamneen, yoo san ta'uu baatte immoo kan warra qabu taates akka keessan facaane godha. Warreen akkanaatis nas'alullah assalaama minhu. Rabbirraa nagaa nu haa godhu, namayyuu gartee dhukkubsataa san qabus Rabbirraa adeemsu. Asiirrummaan isaa hedduu dawaadhaaf inni 34ffaadhaaf. Inni shaayiin amlaj maaliif dawa yoo jenne, yunaqqi dama jedha, dhiiga namaa qulqulleessaa, dhiigaafis hedduu bareeda, mirqaana qaamaa kennaa, dhiigaas akka dalesiisu yaani ni dalesiisa, dhukkubarraa qulqulleessa jedha. Inni 35ffaadhaa shaahil amlaj yukhaffifu rabwa jedha, nama hafuurritti citu, warra hasmiin itti jirtu yoo dhugan waan gartee yani dawaasaniiti takka hafuurraa sablisuu da'ummaadhaaf dhuguu qaba jechuu namni. Kana finne. Amma eega gartee gaa bu'aalee gurguddoo adda addaa gaa abbaan si dalagatu malee waan taatu eega dubbannee booda, faayidaa inni qabu kanarraa irraa odoo dhukkubuma tokko qofa galgaluu irraa tokkuma qofa dubbannee bira kunne silaanuma gaya qaaloominaaf. Ammoo bakka takkatti kanatti dhukkuba meeqaatam wal'aansa kanaa dabarsinee achirraa as garagalee namni danda'u nu bira haa dhufuu jennee, san ta'uu baate abbaan bariida fedhu qabaatu san ergata. Ammoo warri zigaala godhummaas maal jedhanii, ani xiqqishoo inni guddatee isiiti hedduu gartee yeroollee hin qabuuti jagariin namaa. Subhaanallah, kalee tana nama meeqaatame akkanuma jedha, yeroollee hin qabu hedduu gartee akkana kuni daataallee maarreedhaani biyya arabaa afaanii beeytaati, mee asumaan naa himi jedha. Warra yeroo tiyya gubu warri akkasii laal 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 nama himneetti himne yoo ifitti fayyadamuu baatan danda'an dhufanii khalaas haa nu gaafatanii. Wasan ta'uu baate namni yoo bilaash dide ta gartee gaa ulee abaluu dide tataan hin dadhabu jedha, dhageesse tana didduu maallaquma baafta akka kana. Kanaafuu nama meeqaatami asumaan maaliif nuun himne jee arma jala akka barreessuutu jira, achirratti maa deebii nuun goone, dawaa kana ka dabarsaa jiru kun maal yeroon qabu. Inni abbaan Abdallaa iddoo yeroon qabu, abbaan Abdallaa hedduu yeroon isaa maatii miti ka fedhe haa ta'u, ammoo inni ni dalagataa, yeroon qabu oguu dhageeffadhu hin qabu aniiti kan akkana hin qaanfatullee. Namni kana jechuun tokko namaa miti namni kana jiru. Kun keessa naa gale, meerra naa deebi, suuraas naa ergiiti, suuraan ittanuma asitti garakkisaa jiru tan laalame. Hawaasni akkanaa qaba. Kun ammoo itti gajji'ee dhageeffatee laal maallaqatti baasee biyya teenya san keessattuu hangam takka itti fayyadamaa jira. Kuni kana amma eega isaa gartee gabaa saraa raawwanne rakkina nama fidu ni qaba yoo janoo. Wamaa adraarul amlaji, inni kun gartee rakkinni inni fidu maali yoo jenne, wahuwa yuwallidu alquula najaja daawwut xiqqishoo marrimaan kana namatti gartee hafuura sadii waa takka irraa himatu. ويضر بالمبرودين ويصلح السنبل والعسل جا namni hedduu qaamni isaa oowwus dawaa tokkoof yoo ka godhatu taate nyaataani baanna beeka. Nama hedduu qabbanaa'u, muka qabbanaa'u jenneemi, nama hedduu qabbanti qaama keessa jirtuuf kanallee ni dhibaa, warra qabbana qaama keessaa qabu akka kana dhibne muka tokko gooflolka jedhaniin sambal jedhanii jira. Wasan ta'uu baate daa'immi bakka jiru guutuumi daa'imummaa wajjin haa dhugu khalaas. Dhukkuba rajiijiillee waan nama fidu ni qabaa jaa. Kanaafuu muka lablab jedhaniin yoo itti wajjin dhugan humaatii miti jaa. Laa kana cufarraa daa'imni bichiitiin isiniif gaya itti dhugaa. Hangam takka dhugan yoo jenne, min salaasatin jaa. Dirama 3 jechuudha bee. Akkana jechuun giraama 10, 10 ol itti dalagachuu danda'a namni. Hangam takkatti ilaa khamsaa jaa. Amma giraama 17faa akka kana. Yoo danfisanii dhugan ammoo hamma 10tti hanga gartee giraama 30, 30 oliifaa haala kanaa muka nagayaati gaabiitti nyaatuma jirtii bar. Kanaafuu ammaaf barnoota keenya qaalii kana, qaalii qaalii akkatti himan hin qabne kana irraa asumarra dhaabna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدعاء الدعاء لنا. Ulamaan ifaa jireenya toohidaan toohidaan bareechan biyya keenya kottaa kottaa wal baruu beekan keenyaan. Ulama Oromiyaa barsiise, hammaanaan qabnee shaayan tatteesse, roobaa fi aduu amee goobse, beelaa fi dheebuu sobsaan dabarse, hayyuu meeqa meeqa maddisiise, ulamaa faayidaan isaanii ol geesse, maqaa fi yaadannoolee galmeesse, harroo fi walloof shuunee dhageesse, shee walloo addunyaa dinqisiise, mujallaada 40 qopheesse, shariinaa ta'ii guutuu barreesse. Muslim ibnu Maajah gambiise. Kanneen fakkeenyaaf isii odeesse malee kitaaban baay'ee barreesse, harroodhaa sadii olit dhageesse, shaalii shuneetis yoon odeesse, shaliyyii shuneetis yoon odeesse, faayidaan isaatis addunyaa ol geesse, kitaabaan nawii baay'ee qopheesse, barreesse, addunyaadhaaf dhiyeesse, isaan hunda uume yoo dhageesse, jaamiyyaa tamtuu eegisee baase, ulamaa otii keenya barsiise, wacaayaa mukaa jalaan tatteesse.